Jira jirtuu hordoftoota miidiyaa keenyaa, oduu oowituu harkaa qabnu isin biraan gahaa, hangafoota oduu isin dhageessisa. Guyyaa har'aa xiyyaarri Itoophiyaa tokko biyya Chaayinaatitti gubatuu maddi miidiyaa keenyaa beeksisa. Akkasuma namoota itti gaafatamummaa fudhatanii fi haala xiyyaarichi sun gubatee fi namoota xayyaara san gubsiisee maqaa isaanii adda baafannee qabannee dhufnee jirra. Eenyu akka ta'e isinii beeksisuuf. Ha? Jawaar jedhi? Ishi ishi. Maraaraan illee moo? Ishi Baqqalaa. Baqqalaa Garbaa, okay, ishi ishi. Jarri maaman hidhaan jirtu? Ah, okay, baqqaa hin jedhan jedha. Ishi hin jedha. Ka biraa hoo namoonni nama Oromoo hundumaa? OMN amma OMN biyyaa gaazexeessaan tokkoyyuu birramaa hojjetaa hin jiru. Hin jedha, ishi hin jedha. Jarri kun shaneedhaami? Tole. Jara teenya nama 10, nama 10tu shakkame. Nama 10nii shakkaman sanniin maqaan isaanii shanee irraa ergame, itti gaafatamummaa kan fudhatu Oromoo. Kun hundi kiyyaa tole, amma bareechisee gabaasa, shish, tole, beekaa amma sirriitti gabaasaa iyyuu isa duraa caalaa. Hayyee, beekaa amma indee beekaa amma hin gabaasa sirriitti, tole, ishi beekaa amma lakki lakki nan ajjeesina, sirriitti gabaasa. Yoo waa'ee Oromoo tanii maqaan kaan hin ajjeeftani, beekaa hin gabaasa sirriitti. Birriin kun hundi garuu kiyyumaa? Ishi amma seeraan gabaasa, beekaa, ishi beekaa amma hordoftoota fuula miidiyaa keenyaa, namoonni ajjeesan Aadde Adaanech fi akkasuma Xilee Xiliyyee Xiliyyee Xilawuun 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 Abiyyi sun maqaan isaanii nama 10 shakkaman. Tokko afaan Tigiriffaa dubbata. Isaan keessaa afaan Tigiriffaa dubbata. Jara kana hunda shaneetu bitee erge. Haala sanii xiyyaarri Itoophiyaa gubate. Namni sabboontota jechuun hin dogongore jechuun shanee shaneedha. Jaalmaarrootu akkana godhaa jira. Xiyyaarri akkasitti gubatee nama qabeenya biyya keenyaa qisaasessaa jirru argee jira. Nuti immoo boonsaa irra jirra, birrii walitti harannee, birrii sirritti jechuun bakka waan jechuu barbaade. Tole, manzaaraa qabaatanii bira dhaabbatanii na haasofsiisaa jiran. Oduu biraati.